ጥያቄ ያለን ብላችሁ ጫካ የገባችሁ የኦሮሞ ወንድሞቻችን ንሸኔ አረጋ ጠረግኔራ ጠረጋጅርቱ ጠረግ ጆያ ሐርከፉነ ደውቶታል ለገፈቶታ ከኛ ኮሚዲያ ከሰን ቃንቀሽው ትርበን ትርበንን ቶሮ ሳተላይት ገዳብን ሱማ Facebook YouTube ከነሲም ብረጌ ሱሰገንታ ጊንግልቻቲ ጊንግልቻ ከኛ ራ መርሳ ጃተሚ ቶርባ ፈረገኝ ጀረ ሰገንታ ጉጃራ ቀበቴ ከነሲኒ ፍያት ጀረናልቲች ኩን ቀጠለን ከሰን ሀብታሙ ለሙት ከነን ሰገንታ ከኛ ፋራታተን YouTube ቻናል ከኛ Subscribe Like Share ጎቹን አገጥሙ ረሰገንታ ከኛ ትንወልን ትሯን አፈራ ከኛ የሮ ሁንዳቲ ደገ ፈቶታ ከኛ ግንግልቻ ከኛ መርሳ ጃተሚ ቶርበፋ ጉያራ ቀበጤ ፈቶቶን እንደርብንቱራ ቶርበንደርቤ ፉለ Facebook ከኛ ረተከሱማስ ፉለ Facebook ኮረት በረ ሴንቱሬ ሰገንታ ከኛ ረትስ ዱበደንቱሬ ወልደርጎሚ ጅራ ወልደርጎሚ ፈኪካሱ ጆሌባ ኢቱረት ሂር ማቻጅራ ጆሌባ ኢቱረት ቆደ ፍሮቻጅራ ጉያን ዴድላይን ኢሳ ጉያን ጥሙራ ጁንጋፋ አፍሪቲ ጉያ ሰዲ ቦረጀቹራ ጆሌን አሞና ረትር ማቻጅርተን ገለተ ጉዳ እስኒ ቀምና ወሪ አሞና ገሩ ሐርካም ቦጫጅርተን ደፋት ንትርጋ ጉያ ሰዲ ድዋ ቀብዱ ጋፋ ጉያ ሸኒ ጁንጋፋ ጉያ ሸኒ ኡመተቲ እስና ተኮፋብ ለማፋ ሰደፋ ወሪ ባአኒ በዳሰሳኒ እርገ አርገተኒ ቦደሞ ወልደርጎሚን ከኛ እንለ ለማፋን አኩመ የሮደር በስኒ እንጀሬ ያደኖ ሐጫሉ ወጋ ተኮፋሳ ጎተከኛ ቀጠሌ ከኛ ኦብራ ደምኔ እቲን ያደቹዳፊ ፒክቸራ ሐጫሉ ረቲ ወልደርጎሚት ጎደማ ወልደርጎሚ ሰነጋ ነምኒ ስፖንሰር ጎቹ በርባደን ዮጅራተን ቢያላ ቢያኬ ሶጅርተኒ አከስመስስሞ ሰገንታ ከኛ ረቲሞ ቀበኛ ከሰን ደልደለ ከሰን በክስፈቹ በርባደኒ ስፖንሰር ጎተኒ ጆለሰን ዮጅራተን ቁነማ ስንንጀና ሐሞናት ነምኒ ቁነሜ ነመተቆ አርገነ ይራ አባሰነ ሄሮዲዮት ሲምበክስና ነምኒ ብራስ ዮጅራቴ ንቁነማ በልበልከኛ በናዳ ጉያምሯ ሰቀብዱ ወልደርጎሚን ኩኒ ወሉማገለቲ ባቲካነ ከሰጡምራ ማዋንቴፍ ነምኑ ቁንም ተነጅራተን ኢንቦክስ ይቆጣቲ ኑበሬሳ እስኒ ቢልብላ ወሊንዱበና ደልደለከይሰን ቢዝነስ ይከይሰን አስመራን ቤክስ ፈተኒ እጆለ ወልደርጎሚ ሳር ተኮፋ ባአንሞ ስፖንሰር ጎቱ ዝንንጀና ኡልፋዳ ኢርጋምኮ እንለማፋ ዋይ ኦፖሊቲከኛ ድርቤ ኢታናቲ ሴናሴዱ በነራ ጋፊብ ዴቢ እሴን ጆሌከኛ ጅምብየከ ሰትጎተ ፍነዘኒ ዴስነራ ጎፈንዲም በነመይራ ጎፈንዲ ከነ ጉባረት ነሞኒ ከናጀርተን ገለታ ፍልፍነ ጉዳ እስኒፍ ቀምና አሞናቲ ዶላሪ ወለት ጉረመ ኩመለማፍ ዲበሸኒፍ ቶርባታማ ጎፈንዲን ሱና ቸራ ካውራ ጉያሙ ራሳቱ ሀፈጅራ ነሞኒ ሞና ከኑዳ ፈዲ ቀብደ ኖጅራተን ኦፖሊቲከኛ ድርቤ ጭላ ከዳበተን ከበጃ ጉዳን እስን ጋፈና ጉያም ራሰቦድ ጎፈንዲን ሱንጩ ፈሙብዴ ማዋንቴቪ ዋንደንዴ ሰኒ ኦቦሌቲከ ንጭናዳ በዳስኒን ጀና ሄዱ ገለቶማ YouTube ቻናል ቃንቄ ሾው ላይክ Subscribe Share ጎቹን ንጭናዳ በዳስኒን ጀ ዳውቶታ ደገ ፎቶታ ከኛ ግንግልቻ ከኛ መርሳ ጃተሚ ቶርበፋን ጉያ ሐራ አባን ጨራ አባን ደረቤ ሰገንታ ከኛ ጉያ ሐራ አማዲ ዳናው ከና ፕሬዚዳንት ናኖ ኦሮሚያ ኦቦሺ መልስ አብዲዛ ጋፈ ሞቱማ አሜሪካ ትዳደተኒላ ሽሜከኛ ፈያለስ ተከኛ ጋኩሙ እንዲከ ዘምበተኒ ቶርበን ተጃጅለ ለሙማ አሻራ መገሪሳ ሰገንታን ቆጳዬ ሰገንታ ሳንረቲ ሐሳው ኦቦሺ መልስ አብዲዛ ፕሬዚዳንት ናኖ ኦሮሚያ ጉደን ሐረወሊን ኢላላ ዋን ሞቱማን ኩኖ ዲቻጁ ሩኬሳ ወንቲ ባየነት ተሉ አሻራ መገሪሲ ሳንጀል ቀበን ኩን ዋን ደጀቤ ፈሙ ቀቡዳ ባየነት ገመዳ ኢጆሉማ ኪየራ ካሴ ሙከነት ተላ ጫካ ከሶ ኦሎነት ተላ ቦአም መገሪሰ ኢጃን ኢላሉ ባየት ገመዳ ከናፎ ጂንሳና ሞ ዲቻጅራን ኩኒ አከ ኢጀኮቲቲ ባየነ ገመጪሰ ጫካ ከና ፋጋፈ ኢላሉ ጫካ ከነ ኢሳንቱ ዳቤ ጀቹ ኮቶንታኔ ኢሳንስ ሙኪሳና መዳባን ኩኒ ወጋ ቁደን ወጋ ድደመ ቦዳ ከከነ ተውደንዳ ዋንቴቪ አሻራ መገሪሲ ሳንጀል ቀበን ኩን ባየ ጀጀቤ ፈሙ ቀባ ጉያሩ አሻራ መገሪሰ ከነጋ ኦቦሽ መልስ አብዲሳ ገዲ ባአኒ ዋይ አሻራ መገሪሰ ንቲ ሙዲ ዘኒ ሞቱማ አሜሪካ ትዳደተን ጫካ ከነፈካቱ ከይሰታኒ ኦቦሽ ሜን ሞቱማ አሜሪካ ትዳደተን ሞቱማ አሜሪካ ጉያ ሰነጋ ኦቦሽ መልስ አብዲሳ በከሰነት ዱፈኒ ሐሳ ባየ ጉደን ዋን ባየ ዳደተን ጎቱማ ሳኒ ጎቱማ አከዳቦ ኦፒዲዮ ቲቀበንሰና ሰማይ ጉባካን
warrakan gadibusan nuti warabwe bochsumit hindu gele toma boshi mallis abdisa kanafani yarobaye obboshi mallis abdisa fayalessa innengede obboshi mallis abdisa golake sawakachumbekan obboshi mallis abdisa wado fachumbekan oromtichu mukulqullu salane sidengede ufedu muhasa betu namakeje tokotoko namagarami hindofatu shimo namati tatusa nambeko golake setaye wangola ke sa godan kana hin ofatan kana figa obboshi mallis abdisa dabasani sana garon obboshi mallis abdisa jero obboshi mallis abdisa enyumma sana jechu komiti motumma san bakkabu anejiran abasan bakkabu anejiran ran hasa ukoti kabajemo obboshi mallis abdisa jede gafanaso obboshi mallis abdisa hasa godan kana akashi mallis abdisa totontane akka presidenti nanno oromia kabajemo obboshi mallis abdisati hasanu godan nutiran nuti gavajiran ijolle obbo abdisa jechu sanimit obbo shimallis abdisa jechu sanimit nuti worri opidio turre harram mo badadina tane worrabo e bosisu mitinu jiran obbo shimen eye duga kesani galato manjirinan mo duga da obbo shimallis fan duga da worri opidio turre duga da worri harra badadina turre kun worrabo e bosisu miti woli galle kanarati dibadi batti kana yero baye ha satur worre ko worre bo e bosisu miti inni bo e bosisu gaddana matti du fe bo e si o jimbo worre kun worre si bosisu da inni si bosisu bo e sim bosisu malif isatu si bosisu ka worre ni bosisu isani bo icha ke sa ba anun yol to ko to komo utusan dum bosan te no tim bonyu utusan dum waranan te no tim bonyu utusan dum ranan je san te no tim bonyu si bosisani bo icheke sa ba asinjo nuti mo worra bo e bosisu miti nuti worra bosisu da male obochimi inchada kana bitu harra obochimallis abdiza duga nuti muzaletti baaye gammade baaye nati tole akana fam fayale sake nya jiran obochimallis abdiza dan I feel bad man I feel bad too yo ummata ati geggeetu keessa namito ko bade lubbun tokko yo bade lubbun tokko fulla waqayyo funduratti wangudda da bara waqayyo namakana akkasatu meeda amanta islaama qabaadu kristaana qabaadu waqeffata qabaadu namito ko waqayyo biratti kabaja qaba lubbun tokko waqayyo biratti kabaja qaba warra biye geggeesu warra kabiye keenya kana biratti nothing guyya saafa gade sibasani spaltiratti adde keessa sidaaniyo siyejjesan akkana ma adurrendu tetti nilalan garu presidenti na amerika kan ture brak obaman gafa mu chander gegeete tokittini le ajjevamu akka jolle tikko gadi be ebo kana je chuda geggeessan biya namasake sa namito ko yodu e kan tidagamu nuti worrabo ebo sesumiti bo ake sa ba asinin jedo si ajjise ke lala brak obama every time I think about those kids it gets me mad yero hunduma waye ijolle gafa yadaddu kessa kotu namadaet mesha gar male worrabite mana kessa kaate mojollen rakko addadate ngadibate mana barumsa ke tetlette nama ajjestu gafa dubbun tokko badu presidentin biye bulshu kuno biye amerika addunya ratti biye gudda akas waye lubbu muca tokko gadibebo waye mucan tokkitti najjefa megbadibebo worrabiye kenya make ajjesani garu himbo insinjero warra boe bochi sumiti singera ati bar sabake keessa ummata tege geessa jirtu keessa lubbun tokko gaafa badu lubbun tokko kabaja qabdi beeka hatau beeka hintain wallala hatau hayyu qotee bula hatau daldala waan barbaade maantain lubbun tokko kabaja qabdi fuula waaqe ofun duratti lubbun koos lubbun obama tokkuma fuulu lubbun koos lubbun doktor abiyyi tokkuma lubbun koof lubbun qotee bula oromo tokko tokkuma lubbun koof lubbun namni kara gubbaata ay kara tufu lawaqyo fundure tokkuma biye kenya keessatti garu warra bo e bo sisumiti bo icha keessa ba'a siyer otosan simbose ante atin bos nuti warra burjaji keessa jiraatu miti nuti kana waqayyo nisin keessa ayfatu namni gaafa of tuulu jalqabe nuti itti galaachu warra burjaji ke sejiratu miti warra burjaji somalechu zaidi akamitti namni nam burjaji ke sejiratu kanama burjaji so isini guya safa kanama jesusini
mana hidatti kan nama guru isini kan nama burjaje sumati burjaje su isini kan kena ma burjaje su isini burjaje ke sama kami tijratu isi warra burjaje suram warra bo ebo si sumitim warra bo si suram nothing garu of tulumada nemmi gafa nuti ani jechu jal qabe kuvatin sa chira gechu da ogansken gafa ogansidibe ogansa tatani warra dabatten gafa nama ummata kenya utubu fi ummata kenya qajelchu ibe namni bayen kararattaf bitaf mirga milamilch bishawalakat sabaf ummata dise rabaqat gafa tiqisan warra dabatteni ummata kessan aba kessan gaggesitani injifanno ranjifanno tichesitani asinu gesa wanta tanif galata gudda fi ulfina gudda sinif qabu sinif fsum barbad daba zakaminge gesani ummata zakaminge gesani ila la oromo warri kalesa akati biya baqatte sigol warri kalesa hada oromo bosi sature warri kalesa intala oromo bosi sature warri kalesa qe oromo burjaje sature dina ojinte tplf ojinte wan san kalesa yak san kalesa delegatan haraka qulqullu ti iraqulqulle fame barech fame itti wolgalate fatwechu atigaru kalesa isantu seri atigaru kalesa isani biyabat atigaru sani kalesa aryatamti atikalesa garu isani milli sirraqite inni kalesa jer milli raqutan harramana kesata isa wolgalate fatu lubbu obolesa ke kalesa je sai taraka gutatti wolgalate fatu milla bolesa ke ra muradi farata ani wolgalate fatu hada oromo kalesa bosisan harras bosisa jiru isa kalesat walgalate fatu boris itti walgalate fachuftaw wan harrago da jiran kan atigaru kalesa aryatam tebiya bat barumsa dabde girenya dabde him burjajobde warigaru si burjaje si harra walgalate fatu obboba ca da bale fatay harkaro ko daga babo shi malle zakajiran obbo fiqadu fatay harkaro ko harra enyun dina godu san TPLF warigaru TPLF o jinte kazara TPLF te enamakeenya gudeeda ture namakee caccabsa ture namakeenya burdaaje sa ture isan kan TPLF cubbuda kan sani cubbumit isanetti wal galateefatu duguma wan TPLF oromo rago te TPLF ratti lolli baname yote jalqaba mana kee sa jalqabu qabatule warra kazara TPLF te e oromo burdaaje sa ture warra kalesa TPLF ergama ture hada oromo boss sa ture mana ke sajal qaba mumichi ministera sala tplf firati harratar kampin puratame kun wan isan kalesa ummata ethiopia ratti godane viote sila harra mana ke sajal qaba ture oso tplf akuma warrakana doctor abiyi fotari da kalido be jelagalani lolli tokittina ratin banam rasati tokuratin nam wan ma doctor abiyi didanif male wan kalesa baldesanif miti wan kalesa badef wolin baldesan ka wolin itigafatam qabu harrasala warrukun taani bonani karavati fatani harka ofir rukutan turan atinni garu kalesa jira kana burjajom te keke ke sabati atinni kalesa jiregnet tadabde atinni kalesa mati tadabde mana kesa tigalti afan qabatte isan isuma kalesa siguradit harra wal galate fatu harrasi godanu majur baraduf qamadin tokobi yalat galun qabu qamadi danawo kana tarobitti amadi danawo kan ofiyanya tan obar badan bishani tanaqatan lafaqam mataqam oggan saqali akka kesani qam malif qamadi kadan mullanni kesan baaje bareda da presidentina noro me abosh malle sabdisa bare dufu qamadi biya alati hingalchinu kuwan jejebe famu qabuda kuwan de garamu qabuda garu amerikan gargar sa hamma kana isini vlatte wogame qagutu isin cinada abatte hamma kana inni sen isin gargara bate kana gargar sa sede gattani harra qamadi dani o kana yo barbadan ofenya tan yo barbadan bishaitana kan jettani ittidare chunke san sudu mogati guddana makafalcisa gati gudda isin kafalcisu dabde kada tefide weddi sadatti e dorobon kada tefide weddi sadatti yero gargarsa irra barbaddan kadattani harra sababi visa isin urkamef biya ammana ga'u kanatta chol hasawun
biyya keenya gatii guddaa kaffaltiis amerikaatti biyyi qoosuu hin danda'u kan itti qoosuu danda'u komediyaanii duwwaadha komediyaanii taatee amerikaatti akka barbaadde qoosuu dandeessu biyya taatee garuu amerikaatti qoosuu hin dandeessu gatii nama kaffaltiisa gatii guddaa nama kaffaltiisa akka obbo Shimallis Abdiisaatti akka abtaamuu lamutti jechi kun salphaadha akka biyyaatti garuu pirezidaantii biyya tokkoo taatee pirezidaantii naannoo tokkoo taatee uummata bal'aatiin utuu deemaa jirtu garuu jecha akkasiidha biyya guddaadhaan jechuun xiqqoo seenu ulfaata obbo Shimee kanagaa bu'aasaa gara fuula duraatti walumaan agarra malee dildila kam nu ijaaran daandii kam nu suphan mana barnootaa kam nu ijaaran deeggarsuma qamadiitiif deeggarsa qamadii daanii on nyaate malee maal nuuf godhan warri amerikaa kun itoophiyaadhaaf maal nuuf godhan oromiyaadhaaf maal godhan daandii kamiin nuu suphan mana barumsaa kamiin nuu ijaaran deeggarsuma qamadiitiif nutti dhaadatu jedhan obbo Shimallis Abdiisaa erguma muummichi ministeeraa dooktar Abiyyiin gara aangootti dhufe bara 2019 USAID itoophiyaadhaaf gargaarsi seellaatti bara 2019 $1 billion miliyoonii miti $1 billion diddama keessa waggaa darbee $1.3 billion haasaadhuma ammoo obbo Shimallis haasa'an kana guyyaa lama booddee VAT 38 gargaarsaaf biyya keenya naqe kan USAID itoophiyaadhaaf kenne jechuudha itoophiyaan addunyaarraa biyya lammaffaadha gargaarsa USA irraa argachuudhaaf afrikaa keessaa biyya tokkoffaadha kan intarneetii irraa haasa'aga. Abtaamuutu uumee haasa'aa miti maqa balleessiin haasa'aa jira miti Itoophiyaan addunyaarraa biyya lammaffaa Afrikaarraa biyya tokkoffaadha Amerikaarraa gargaarsa argachuun maal nuuf godhanii qamadii daanii osaanii malee maal nu gargaaranii karaa kamiin nuu suphanii mana barumsaa kamiin nuu ijaaranii jira obbo Shimallis Abdiisaa Dhiqii feenurraa dhaaban deeggarsa feenurraa dhaaban ganaa ekspoortiin keenya dabala. Obbo Shimeen maal taatanii gaafa sana dhugaa waanuma ammas miidiyaa irraa shanee wayyaanee jettanii akkasuma fakkeessaa jirtu jara kana wajjin lookaaliidhuma haasa'aa jirtu USA takka haasa'aa jirtan hin barree obbo Shimeen billaatiin inni addunyaa soraachise iyyuu waggaa meeqaaf saayitii akka hin harkatti hidhanne bilbila harka hin harkatti hin baanne maatii isaa akka deddeebiifne godhanii bakka inni jirutti laa balbalaan miti gubbaarraa hin gadi bu'anii fuudhanii sokkadhe. Amerikaan shanee miti wayyaanee miti obbo Shimee of eeggadhaa malee jara kanaa wajjin gaafa haasofatan mee haasa'amee obbo Shimee. Viizaa nama dhorkame sun akkuma beektan qaadufaa fi caaltufaati malee an Amerikaanis nan beektu anis hin beeku. Kanaaf obbo Shimeen keenya fayyaalessaan jedhama ilaale amma dhugaadhuma isaanii haasa'an obbo Shimallis an Amerikaan beeku jedhan. Amerikaanis nan beektu jedhan dhugaadha Amerikaan beekan obbo Shimeen osoo Amerikaa beekanii akka amma haasa'an kanatti naasa'an osoo Amerikaa beeku ta'e akka amma dubbatan kanatti hin dubbatan maaliif gatii nama kaffalchiisa jarri salphaa amma warroomtachi taa'ee harka rukutuun walakkaansaa ergama Amerikaatu keessa jira walakkaansaa jarri lafisaan nama dhaban tokko hin jiru. Namni ishee yoo jiraate nama shan keessaa nama tokko nama qabu Amerikaa wajjin qoosaan hin barbaachisu gatii nama kaffalchiisa lookaalii haasa'uun gatiin qabu akkuma biyya keessatti haasofnu kana Amerikaattis olaasa'uun sun xiqqoo ulfaataadha akkuma Jawaaritti dhaadattan akkuma obbo Daawuditti dhaadattan akkuma obbo Baqqalee Garbaatti dhaadattan Amerikaatti dhaadannaan gatii nama kaffalchiisa gatii guddaa nama kaffalchiisa maaliif immoo wanti dubbatame kun. Waa'ee mootummaaf mootummaa gidduuti waa'ee hoogganoota Itoophiyaati waa'ee hoogganoota Eritiriyaati maaliif lookaalii dhuunfaatti galchina anaan viizaa isaanii hin qabu waddoo akkasii dhaquudhaaf kan anaan barbaachisu maaliif bakka kana dhaabbattanii kan haasoftanii naan obbo Shimallis miti pirezidaantii naannoo Oromiyaa taatanii haasa'aa jirtu wanti isin dubbattan kun impaaktii qaba uummata keessan irratti uummata isin geggeessaa jirtan irratti rakkoo fida. Isin miti kan miidhamu obbo Shimee uummatatu miidhama
Mali presidenti ummata kana gegessa ummata kana dim. Male wayen waye fikadu kan waye adde chalto kan waye chala kan waye badasa kan abalumiti. Wayen waye biyati obushime. Anagaru warna mbekne fi warna nisani mbekne fi chinkamon. Moyale daku adwa daku bardar daku awasa daku da visa number bachi. Mal jena ga amma kana amma kana mal jen hasana mo boshi mal sa sa ankuni hasa locali da ane mo yale da kuda mal da kuda is not about you boshi malis why ke submit to bin to bill to bibi ya to boshi me to bin to bibi ya te male to bi why ke submit individually dun fada fi bashandana of dubai da ku e sala kun sun sun one brother garu Hariro America of Ethiopia get dujur to kana fudani individuality gachani tike sani hasom ba yena matulvat rakon isingidutti umame isinif tipe lefi gidutti umame naga furmata itikenna sininjere wonta kana furmata tilanna mariyanne amma kasina asoftan kana tit mumichi ministera ndubatan because America me kuwa isinin isinin dipisu imbetan wante if America doctor abiyengaru kesa jirate beka yeroo ni biyya keessaa rakkachaa jiru Amerikaatu ijoollee koo fuudheenaa guddisaa tureeran gargaarsa isaa godhame beeka paawarii akkamii akka isaan qabdu beeka humna akkamii akka isaan qabdu beeka maal gochuu akka isaan dandeessu beeka kanaaf Dr. Abiyyiin of eeggatee haasaa waa'ee Amerikaa irratti obbo Shimallis immoo dhugaa isaaniiti waan hin beeknerra akkuma barbaadan haasa'u mirga isaaniiti. Nu warri badhaadhinaa. Warra waan dubbatu sirritti yaadee itti qophaa'u waan dubbate immoo saganteessee karoorsee hojjettii kun. Lakkii obbo Shimee lakkii obbo Shimeen fayyaalessaa waan hundumaa immoo sirrii haasoo innaan lakkii kana dogoggorteetti obbo Shimee kana dogoggora baay'ee keessa jira isin warri badhaadhinaa waan dubbattan itti qophooftanii itti yaaddanii dubbattu too ta'e waan amma jedhame kanan jettan turtan Amerikaatti hin qoostan turtan. Maaliif gatii nama kaffalchiisa gatiin nama kaffalchiisatu guddaadha rakkoon akka dhaabaatti isin gidduu jiru isiniif TPLF gidduu jiru kana teessanii furmaata itti kennu otoo qabdanii itti ol dhaadachuudha Amerikaatti gatii isin kaffalchiisa kana silaatuu sirriitti itti yaaddee dubbattan akkas hin jettan itti yaadamne waan amma dubbattan kana waan itti yaaddannatti hin fakkaatu. Gaafa haasaadhaaf gadi ba'anii wanti kun yoon haasa'e miidhaa akkamii fidaa wanti kun maal narraangaa waa'ee biyyaa fa'a waa'ee dhuunfaatti gadi fiddanii haasoftan adda caaltu obbo Fiqaaduu fa'a of hin jettanii anammoo yaalee dhaquuf viizaan nan barbaadu silaatutti qophooftan akkas hin jettan obbo Shimee ittiin qophoofne si warri badhaadhina mi'aasaa. Teknoolojii fayyadamuudhaan itti dadhabnee akkuma ammaan dura qamaacoftanii hojjettanii uummata keenyatti abdii hortan ganna kana jabaannee qamaacofnee. Bona dhufu jabaannee yoo hojjenne makaanaayizeeshinii ta'uu qonnaan bulaa keenya galchine naamana Itoophiyaa miti biyyoota wallaayyuu nyaacha. Mul'ata akkas akkasii kun baay'ee namatti tola garuu erga teknooloojiitti gargaaramtanii immoo maaliif qamaacoftu? Qamaacoo isinirraa qaba obbo Shimee qamaacoo isiniin hawwulle teknooloojiitti namni gargaaramu qamaacoo. Qamaacofnees geessee nuun jettee hanqaaquu fakkaattanii namni qamaacee amma kana fakkaata obbo Shimee mee obbo Fiqaaduu faa fakkaata mee ilaalame akka isaa itti babbareedan adda caaltuu faa mee ilaalame dumbusheedhuma kan addee qamaacofnee hojjennees geessee nuun jettee qamaacoo jechuun maal jechuudha. Namni qamaacee amma obbo Shimee kana fakkaata obbo Taayyee faa fakkaata obbo Fiqee faa kana fakkaatu hin calaqqistu qabee dhadhaan guute fakkaattaniitu hin qamaacofne as geenyeenuu jette mul'atichi garuu baay'ee namatti tola dhugaa akka kana laagdi waa'ee dinagdee irratti dhaadadhaa hojjennee jabaannee hin ta'in iyyuu wantichi qamaacofne hojjennee jira rakkoon qabu Amerikaatti hin dhaadadina garuu. Eeggamtoonni humnoota alaa ta'an humnoota baandaa ta'an humni juntaa fi humni shanee xaragne irraa xaragaa jirtu. Xaragaa jirra ispaaltii isinitti fakkaate bakka waa'ee dhuma ergamtuu warri kun ergamummaa keessa warra turan kuni bakka yeroo hundumaa kanu amma kanaan dura shaneeni wayyaaneedhaaf ergama amma immoo shaneedhaafi wayyaaneetu nama biraatiif ergama ergamtoota isaan lamman
duri garu wanu je chatural chanet wayane daf ergamanu jiran malif jerr kun wogane ka wogade demi torba kana ga ergamtu tinje chanture isa achez revenge du mago dajuru arabi sane ne guddan ergamtu du chane se jedo kana modi ze turame bushime nan mo isa te debitani ammalala garagarumma presidenti nanno oromia tv garagarumma presidenti nanno sidama me ilalame wantu kittirati frodati presidenti nanno sidama mi haaso ጥያቄ ያለን ብላችሁ ጫካ የገባችሁ የኦሮሞ ወንድሞቻችን ክላሻችሁን አስቀምጡ ለድርድር ለምክክር ለውይይት ዝግጁ ሁኑ አባቶቻችን ባላብቶቻችን አግኙአችሁ ችግሮቻችንን በውይይትን ጨርስ ይሄ የኦሮሞ አንድነት በሚመለከት ነው ይሄ እንዲሆን እንፈልጋለን እኛ የሲዳማ ህዝብና አመራሩ ኢላላ ገራገርቱማ ፕሬዝዳንቲና ነው ኦሮሚያ ቲቪ ፕሬዝዳንቲ ሲዳማ ግዶ ጅሩ ኦቦሽመልስ አብዲሳ ኦቦሎተሳ ሃዶሳ ትሩሳ ኡመተ ኢገቶኮቴ ካራዱ መፈዲ ሃተው ጋፊ ኦሮሞቱን ዴብ ነጀሬ ወርከለሰ አርከኦልካሳ ዙር ሃርአፍሮ ቀዌ ፍሮቴ ቦሰነሊ ጠከና ሐለጎምሴ ጥቄሴ ነማገድ ጎዴ መቃሸነ የዱ ሞጋዘሊ ኢርገምቱ ጎዴ ሐጣጅር ዱጉጓጅር አጄሳጅር ኦቦሌሰ አጄሴ ዳደተ ሃዶሳ አጄሴ ዮዱ ማጄሴ ዳተ ኢጆለም ቦሰነት ገልተኩን ማንጋፊንሳኒ ማልቱ ህራህረተ ማሊብ ደገለት ገለን what happened mal jedani kan ojina sokabu ergamtu kalesa ergamtu tplf finu nyachaturan haramo furani ergamtu biya ala goran gao kan misr gorani yokan sudani goran yokan mamma torban fukesamu ergamtu america chun saniyu afan kam akkas gorani iga satike saichu presidenti nanno sidama garu wandimmo chachinje obbolota kenya oromo ta bosona qawwe kase qawwe kesani kadda jarsa biya arga wali mariyadda jere kunishane araga taragne ra taraga jirtu tarag agarte gara agartu magabi gudda jere yake allen blachu chakka yegabachu ye oromo wandimochachin obbolota kenya bosona tigaltan obbolota kenya qawwe kastan malif namakazi damne no takka oromo rotti dadatu male oromo ajje sudan dadatu male oromo tikesudan bonu male oromo belesudan gara gubba of kawo male abdishish inibra bishana kan gutam ne gotu daf gibs if sudarif warabrat vergamuda isas bishan gunnet abdishi jalajef barchuma ratesuf jecha obbolota ke ala gomstevit barchuma ke tip jecha hado ke dinagot barchuma ke tip jecha keke burjaje sita barchuma ke tip jecha hada iye sabo sista برچوما فيقول مالف بوسنا غلن واي مالف قوي كاسن جتتي زي ولي مريچو كان قبدو على غوم سيتا انا چالا كبجا برچوما كيتيب جچا اوتو كبجا اورموماتي فيتي زي ولي مريد اوتو كبجا اولفين اورموماتي فيتي زي ولي هاتوفت واي برچوماتي مالي واي اورموماميتي مالف بوسنا تيغلن مالتو بوسنا تسانغلچي malif qala malafaka anik awwe kasan jettete sewolin hasawq abdamale dinagote alagomsit ofi kalesa ergama wanturanif harana mindum tunwan ergamut tifakkat ofi kalesa ashkari wanturanif namindum tunun ashkari tifakkat ofi kalesa dabatani wanin benef namindum wan dabatut tifakkatu wan hirkate dabatut tifakkat kabaja barcumasani kabaja enyumasani jech obbolota sani bosonatti galankana tiqqesochu salpisu barbaru ergamtu gochu barbaru hinajjevne tidadata akamitti namni obbolesa jese dadata malkum barabadin sani male ati oromo date namo oromo tokku ajjese warana oromo tokku ajjese malittin dadatteyu kun salpina guddadasi borakamtata harragu yasafa polisi tokku ajjje qotee bulaa tokko yoo ajjeeste qotee bulaan kun gaafa du'u qotee bulaa dhaabbatee ilaala eessa gaxxaborru eessatti baqatta TPLF bar ummata seetti baqatte ati eessatti baqatta dambilelootti baqatta moo begiitti baqatta moo hambootti baqatta ginciitti baaleetti ginniiritti baqatta dalloo mannaatti baqatta shaashamanneetti baqatta kamiseetti baqatta jimmatti baqatta aggaarootti baqatta eessatti baqatta
hadoro oromon lafat jala dokotton qabdubur matin qabdu frank qabdu harqe oromo to ko gafa bosis tu qenke nagarga ta sitfakate matin ke nagarga ta kalesa wolin bennum kalesa enyun tplf war ogonon tplf mati sani malo sani wanin bennefim harregaru wol benne wol giddu jirra harqe enyu bosis te qen enyu nagarga ta oromo wol fichisi su dafga kayon kayefam ijolle hada iyessa wol fichisi su daf garasi garana nes ka wol fitu isan barcuma sani oyfatu isan lenji sani wol tergu kan giddutti dumu ilma hada iyessati intala hada iyessati isan ijolle sani sirna barsi fatu isan qe sani sirna barsi fatu isan mati sani bakka bareda ka wotu kan duma jiru garu ilma hada iyessati jollen hada iyessa rakkina jitte qawwe batte garu walila ladda warra barcuma abjettani walina jeesina warra ango abjettani walina jeesina warra barcuma oyfatu abjettani qeege san qeega dangodina obbolota ke sayra tarka ke sanin kazina wal qusadda jireenyaf ke sagaltan jireenyaf ke sajiratu qeege san qee boy changodina sababi nama tokko barcuma rakawudaf sababi nama tokko angor rakawudaf ennun yoto isa yabachuf demo taw isa yabate jiru taw isa bor yabachuf demo fataw barcuma nama kawuf jettani lubbu wolin fitna qe oromo qe gaddan godida walqu sadda kawolin tafusin kawolin jiratu isin kawolin jirachuf demo isin warri qabeenya qaban warri aango qaban borba'u biyya dadda keessa dhaqani jiraachuu danda'u isintu walii wajjin jiraata wal qusadha poolisiin oromoo qawwee baattee jirtu ilma oromoo qusadhu barcuma nama tokkoof jettee qe'ee oromoo qe'ee gaddaan godhin qe'ee keetu qe'ee gaddaa ta'a gabur namni waanuma facaasee hammata boqqolloo facaastee qamadiin hammattu qamadii facaastee xaafiin hammattu waanuma facaastee hammatta warri har'a isin nyaachisu kun borin ba'a ijoollee isaa baafata ofiisaatii ba'a baqatee biyyaa deema horii qaba saa'itii 24 gidduutti biyyaa ba'uu danda'a kan walitti hafu isin kan qe'ee tokkotti hafu isin kan walii wajjin jiraatu isin qe'ee keessan qe'ee gaddaan godhinaa qe'ee keessan qe'ee boo'ichaa hin godhinaa hama nama isin gorsuun dhaggeeffatinaa akkasin wal ajjeessan nama isin kakaasuun dhaggeeffatinaa eenyurratti bobbaatanii walin ajjeesinaa amma diina miti amma oromo gidduutti abaluu fergamtee miti wal gaddisiisu qe'ee walii qe'ee gaddaa wal gochuurraa of qusadha kan walitti hafu isin kan walii wajjin jiraatu isin yoo rakkattan kan wal qaqqabu isin yoo duutan kan wal awwaalu isin warra aangoorra jiruuf jettanii warra aangoo yaabbachuuf deemuuf jettanii walin ajjeesina barcumaaf jedhanii akkasii wal ajjeessan isin godhu harka walirra qaba wal tikfadha wal gorfadha diinatti wal dabarsitanii laatina waraabessatti dabarsitanii walin kennina nama hamaa isin gorsuun dhaggeeffatina anamaan isin gorsa taanaan dhaggeeffatina inni sun hamaa isin gorsa taanaan dhaggeeffatina kan walitti hafu isin yaa oromo kan walii wajjin jiraatu isin warri biyya keessa jirtan warri humna addaa keessa jirtan warri poolisii keessa jirtan warri waraana keessa jirtan warri woboo keessa jirtan isin qe'ee tokko dhiiga tokko lammii tokko wal kunuunfadha harka walirra qabadha qe'ee keessan qe'ee gaddaan godhina namoota 10 namoota 20 jettanii qe'ee keessan qe'ee boo'ichaan godhina namoota 10 namoota 15 jettanii qe'ee keessan qe'ee gaddaan godhina hin dabarte yeroon ammaa kun gaarri guddaan kanaan dura waan darbe nutti hin fakkaanne darbeedha inni ammaa kunis hin darba. Daawwattootaaf dhaggeeffattoota keenyaa gingilchaa keenya marsaa 67ffaan guyyaa har'aa qabnu asuma irratti goolabna jirra torban sagantaa biraan haga walitti deebinutti nagaannuuf jiraadhaa isiniin jenna. YouTube chaanalii keenya subscribe like share gochuun viidiyoo kana hiriyoota keessaniif dabarsuun dagatinaa isiniin jenna nagaatti.